Akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota waliif televiizyinii eebba pilaatfoormii Irbuu irratti argamna. Innis immoo galma Adawaa 00tti kan adeemsifamaa jirudha. Egaan pilaatfoormiin Irbuu maal qabatee as ba'e qabiyyee akkamii of keessaa qaba? Aadaa fi duudhaa eenyummaa saba Oromoo akkasumas immoo gootota keenya seenaa isaanii akkamiin akka sirna ijaarsa Oromoo keessatti hirmaatanii maal dabarsanii akkamiin dhufan kan jedhu akkasumas immoo ayyoonni Oromoo eenyu fa'i qooda maal qabu kan jedhu tokko lamaan ordofnee kan isin biraan geenyu ta'a. Keessa seennee sirni eebba kanaa maal fakkaata kan jedhu tokko lamaan isin biraan geenya nu waliin tura. Namicha tokkotti ture. Namichi tokko yeroo baadiyyaa jiraachaa ture mandara guddaa tokko qabna. Mandara warra keenyaa qe'ee itti soddoomanii warri soddaa garana jiraatan warri keenya immoo qe'ee warra guddaatti horsiise bulaadha. Utuma qe'ee sana keessa jiraannu warri ijoollonni immoo loowwan tiksina araddaa mana keenyaa biraa jechuudha. Yeroo hundumaa karaa mandara keenya keessa qaxxaamusu keessaa namicha karaa deemaa tokkotti yeroo hunda walii gad deddeema. Har'a sin darbaa boori sin darbaa nuyi loowwan tiksinaa. Guyyaa tokko ituma darbaa jiru akkas jedhee na gaafata. Gurbaa naan jedhe oon jedhe ati kan eenyu naan jedhe jennaan nuyi abbaa keenya baabboo jennee waamna waan ta'eef kan baabbootiin jedhe. Baabboon kun eenyudha maqaan isaa nan baabboodha kan jedhe jennaani eessarraa dhuftanii biyya kana qubattanii isinii naan jedhe jennaani asumadha noo manni keenyaan jedhe afaan wallaalummaatiin deebisee fi gaafa kana ayabbitti ati hoomaan beektu jechuudha anis hin beeka warra keessanis eessaa akka dhuftan nan beekaa jedhe karaa deemaan kun jennaan waa'ee ofii kootii kanan eessaa dhufne eenyudha ani warri koos eenyu jedheen isa gaafadhe hin beeku waan ta'eef jennaan akkas jedhee jalqabe dubbachuudhaaf dhugaasaa kan qalbiin kun asiin ta'e hubeen qaba waan baay'ee isaan keessaa muraasa akkas jettee natti himte fi daldalaqaa taayee jedheetu eegale eeshiyaarraa bobbaatee Madagaskariin ceetee bobbaasaa qubachuu kee galaana Hindii ceetee Afrikaatti ol baatee moggaasa fudhachuu kee Nadibeen dhaggeeffadhe naammaltu namilika wal dhaabuu mala maltee Atsimeen odeeffadhe kaababa Afrikaa walaabutti akka galte naan jedhe kana sirriittan beekaa ammaaf kana qabadhu jedhee qalbiina sarbee gama naga'een deeba jedhee egaa taphadhu jedhee na bira darbe tapha koo addaan kute qalbii koo na rukkute of jalaa baduun fedhe akkanan ofiin jedhe alii kan beeknu dhimnaan kan jedhan simachuudhaaf hankaakee si quuqamaa ati kan eenyu jennaan abbaa kee himachuudhaaf afaan kee si dhuugamaa jedheen of gaafadhe kan darbee fituu qeexxu darbee amma sadaamu korma maal isaa gomattaa atamaluu kee hin beektu shakkeessa si tilmaamu orma maal isaa gomattaa jedhe gadiin tiinyi dhugaadhaa keessa gubatu sanaafan dhiige carii of hin beekneen du'aadha du'aan hin dubbatatu ka'ee ofii kee bari ofiin jedheen ofii koon ofittan gilimbise kan wal caalu muruudhaa akkuma buuftuu jette abbaa mata ummaraa wallaaluun duudha eeyyee dhugaa kee jette ka'een ofii koo baran jedhe nan dheebodhee garuun jedhe xiiqeeffadhee baruun fedhe nan miixadhee nan kanfalee nan hiixadhee falanfalee boruun taasaa deebi'ee guyyaan gaafasii darbee karaa deemticha sana namtichaan fuulleetti arge achii dhaabadheen eege innis kattisaa dhufe ati kan eenyu jedhe akkuma kaleessa gaaffiisaa itti fufe maal jetteen jedhe ati kan eenyu naan jedhe nan gammade ani moon jedhe atumti naan jedhe eeshiyaarraan bobba'ee Madagaskariin ce'ee bobbaasaa akkan qubadhe galaana Hindii ce'ee Afrikaatti ol ba'ee moggaasa koo fudhadhe akkan jedhu eege akkanan ittiin jedhe ilaa garaa kee kuti kaleessa koo dhaaluudhaaf kan koo kiitti qadaddaa anaa wallaaltee miti na beetta na aaluudhaaf maaliif fucha barbaaddaa akka lola dabeessaa dhagaati natti kaasteen waan wawwadhu feete callisuu koo kaleessaaf maqaati natti baasteen waan nawwaadhu seete takka ofitti takka isatti takka samiitti takka lafatti sagalee koo ol kaasee akkas jedheen beekame ilaaliyaa dachee ilaaliyaa samii ilaaliyaa uumaa akkan qabne marqanii sobaan ajeessaa faaluu dibanii dhoqqee cubbuu
yakkan qabne yakkani dhugaan ajjechaa yaalu qabanii kokkee lubbuu na kaleessaa wallaaluu waan hin qabne itti hirphu inillee waa taasisu haqa dhugaa awwaaluuf ishkummee itti sirbu hin jirree raggaasisuun jedhe ittan galagal kan seenaa jallisu dur qarqalalooti golattas ceetanii san beekaa callisu seenaa kootiin kooti biyya kootiin kooti goota kootiin kootiin jedhu seetanii shifilaana kuti mootii qalbii kootiiti isheetu anaaf biyyaa haadha obbolaa kooti isheen tokkitti kooti isheen jaalallee kiyyaa hin sobuun sii kakadha utuun ija koon argu isheeti sharafamu akkan duunda gadha irratti wareegama lubbuu koo mararamu alagaanuu dalagdee argachuudhaan waan qoonqoo kan argaa isheen arraatu handhuurri koo dhaladhee jirus duus boorfoon koo walakkaa ishee jiraatu gaadii kumaan hidhamte magaaltittiin elmamte eenyuufu bakka galmaa hiree huumaan hidhamte maqaa ciinaaf kennamte gowwaa sittiin afalma gowwaan jedhe jennaan namni mandaraa guutuun sagalee koo dhagaye hin maraatee naa gadde birmachoo hojii dhiisee achumatti wal ga'e namtittiin baatee badde obboontinaan dhufanii gurguddaan dhufanii xinnaa guddaan dhufanii qeerroof qarreen dhufanii dhirsaaf niitiin dhufanii achitti wal ga'an jennaan gaafa si yaadate ta'een beeku jorgoon kunis dhufee ture qarqaruma dhaabbatee saaqachaa gara gidduutti dhufee akkas jedhe yoomii koya yoomitti wajju koya reettitti maafaarta bayeettitti jedheetu eegale haololu yoo fedhe akka duula ba'utti maaliif gabgoonaa jeexxaa oromummaa koo jedhee amman of tuulaa ta'utti maafan sabboona beektaa jennaan hin beekun jedhe kufnaan baachuufi malee damnee waa namaa xanne karaa dhaabbannee eegnaa dhufnaan laachuufi malee dhaqnee qeenamaa dhanne kadhaa waawwannee beekna gaafa jedhu a'aan jedhe isa dhabee fuulaannee utuu lagaa bobbaasu nu dhabanii nu qeequree guddifachaana jennee isa maqaa moggaasu nu addunyaan hin beekureen jedhe sirriitti hin jedhe jennaan jettuun silaas ilmi karaarraa bade jettuun qomaa cabaaree sirni dimokiraasii sirna gadaarra madde jechuun soba qabaareen lakkibboon jedhe utuu beekuu san ol kaa'u se'ee doofummaa keenya san awwaale diraaree nu beekuuf shoror kaa'u malee gootummaa keenyas kan wallaale jiraareen jedhe hin jiruun jedhe kan isheen diiguuf dhamaatu isheen harkatti mi'a maqaa gochuuf firaaree dachee jiituu badhaatu kan akka oromiyaa koo eessumayyuu jiraaree jedhe eessammoon jedhe tolatti sitti beekna gammachuu walii seeqna karaa koo maaltu beelee lolatti sitti beekna faranjiin ragaa keenya jara koonan sobeere adawaatu ragaadha camnu waliin gadoonna iyyinaa waliif iyyuu daba walii saalfannaa safuu keenyatu ooda bineensa lagaaf iyyuu abukaatoo dhaabbanna akkasi gurmaan jedhe mandara keetti gaadee daangaa keettis ceenan dubbiin irraa shubbisii ofii kee beekuu feenaan of baruu yoo barbaadde kunoo irbuu dubbisii naan jedhe irbuun jedhe eeyyee irbuu dubbisii naan jedhe anis jibbee wallaalummaa koo anis irbuun dubbisee sirriitti eenyummaa koo innis natti mul'isee ergasii fedhee haadhee tan eebbisuu fedhe lulee garaa haadha na da'ee jedhee yaadee tan akkas jedheen of tuulee bagan oromoo ta'e jedhee of tuulee anarraa bara of wallaaltee ni waawwatta gaafa of bartee of jaallatta of baruu barbaannan gola irbuu seeni ani san argee meeraa yeroon kan koskumeera galatoomaa. Pilaatfoormii irbuu eebbisneetudha kan baane qabiyyee isaa immoo amma ta'e ilaalleerra qabiyyee isaa irraati wanti baay'ee si hawwate uummata keenya fayyaduu danda'a jettu jira. Actually hirbuun akkuma sun argitanii qabiyyeewwan yoo xiqqaate gara qabiyyeewwan afuriitti kan hin argee kan hin yaadachaa jiru seenaa goototaati akkasumas hayyoota namoota bebbeekamoo fi bakkeewwan tuurizimii jedheetu kan inni qoodee jiru. So qabiyyee kana jalatti immoo seenaa namoota hedduu yookaan seenaa utuu kitaaba ta'ee gara fuula hedduu ta'uu danda'u bakka tokkotti pilaatfoormii tokko irratti bifa salphaan akka argannutti kan inni kaa'ee qabiyyeensa hedduu hawwataadha. Akkaataan barreeffama isaas bifa gabaabaa ta'een bifa namni dafee hubatee keessaa ba'uu danda'uun kan inni dhiyaate. So kontentii baay'ee gaariidha. Pilaatfoormii bareeda. Tolee galatoomi akka ogeessa barreessaadhaati. Akka sanatti kan si gaafachuu barbaadu yeroo baay'ee barreessitoonni keenya seenaa gadi fageenyaan argatanii dubbisuudhaafis ta'e qorachuudhaafis ta'e wantoonni baay'ee isaan chaalenjii godhu maalidha? Tokkoffaa raabsaadha akkuma beektu bakkeewwan itti kitaabni gurguraman yookaan kitaabonni bifa salphaan argaman hin jiru. Dhaabbati yookaan instituutiishiniin kitaaba barreessaarraa fuudhee dubbistoota qaqqabsiisu hin jiru. Rakkoon kun waggoota dheeraadhaaf ogbarruu afaan Oromoo chaalenjii godheera. Amma bifa dijitaal ta'e kanaan namuu mana isaa ta'ee bifa salphaa ta'een daawunlood godhatee akkaataa dubbisuu danda'uun akkaataa seenee waan baruu barbaadu argachuu danda'u waan mijatee fi tarii kun karaa gaarii natti fakkaata. Haardi koppii dubbisuun akkuma jirutu ta'ee soofti koppiidhaan immoo argachuudhaaf
kun karaa gaarii natti fakkaata. Dargaggoota keenyaaf aadaa dubbisa isaanii akka isaan cimsan akka isaan fooyyessanii hin gargaara sooftii koppii waan ta'eef jechuudha. Of course yaa aadaa dubbisuu jechuun dirqama kitaaba waraqaa irratti print ta'e jechuu miti. Dhimmi kaan akkaataa seeftii maa fi ija ofii fi haala mijataa keessatti dubbisuu fi waraqaa yoo filanne iyyuu ifni isaa maal isaa yoo waan dijitaalaa kana ta'eef ija nu dhukkubsuu mala jennee yoo irraa fagaanneef malee tokkuma namni PDF dubbisus namni waan print ta'es wanti guddaan yaadirmee dubbifamu sana. Kanaafuu dargaggoota keenyaafis namoota dubbistoota keenyaafis aadaa dubbisuu gaarii ta'e ijaaruu ni danda'a bifa salphaatiin argachuun jedhee namanaa barreessitoonni kan biroonis waan kana irratti hirmaatanii bifattiin waan beekan seenaa beekan kontentii barreeffamaa of harkaa qaban gara dijitaalaatti fidan irratti itti yaaduu qabu jedhee naman. Tolee egaa ogbarruun keenya gara afaan kan biraatti akka jijjiiramu yookaan hiikamee akka dubbifamuu fi gaheen barreessitoota maal jettee yaadda? Ogbarruu keenya gara afaan biraatti hiikamuu fi hawwattummaa keenya dabaluu qulqullina keenya dabaluu tiimii keenya dabaluu fi waan ogbarruun tokko gaafatu caaculee isaa yookaan elementii ogbarruun tokko gaafatu seeraan guunnee seenaa bareedaa kalaqnee ergaa bareedaa keessa keenyee yoo barreessuu dandeenye dhimmi afaan biraatti ni hiikamneef hin jiru. Maaliif har'a afaan Ingiliffaa irraa kan nuti hiiknee afaan Oromootti dubbistoota afaan Oromoo dubbisan bira qaqqabsiisnuu fi kontentiin bareedaan waan barreessaan sun barreesseef malee waan Ingiliffaa ta'eef miti. Kanaaf nus kontentii gaarii oriijinaalii isaa afaan Oromoon yoo barreessine hiikamuu danda'a. Barreessitoonni qulqullina hojii isaanii irratti yoo xiyyeeffatan ni dhugoomsinaa jechuudha galatoomna. Tolee eebba pilaatfoormii Irbuu irratti argamna. Seenaa aadaadhaa fi keessumattuu gootota hayyoota qoratee haala gaarii ta'een qindeessee nu baaseera. Inni kun dhalootaaf faayidaa akkamii qabattee yaadda? Dhaloonni kaleessaa seenaa gurguddaa hojjeteera. Gootota jajjaboo, hayyoota babbeekamoo, artistoota gurguddoo, hawwata turizimii jajjabaa Oromiyaan qabdi. Isa kana beeksisuu keessatti immoo pilaatfoormiin akkasii shoora guddaa taphata. Dhaloonni kun waan isaa beekuu qaba. Kaleessa isaa beekuu qaba. Waan abboonni isaa, gootonni isaa, hayyoonni siyaasaa, artistoonni gameeyyiin tapha kanaaf waan hojjetanii sirriitti beekuu qaba. Isa kanaaf immoo dhaloonni kun dhaloota dijitaalaati waan ta'eef waan dijitaalaa waltajjiin dijitaalaa akkasii baay'ee barbaachisaadha. Kun immoo bifa lamaan waan qophaa'eef barreeffamaa fi dabalata sagaleedhaan waan qindaa'eef seenessa waan qabuuf namni dubbisuun barbaadne hardi koppii sagaleedhaan isa qophaa'e sanaan kan godina barbaade salphaatti argatee beekumsa isaa gabbifachuu danda'a. Dhaloonni amma jiru kun dhaloonni qubeen baay'eensaa addunyaa dijitaalaa wajjin walitti hidhata waan qabuuf akka durii kitaaba bitee gaazexaa bitee odeeffannoo irraa argachuudhaaf hin carroomne. Isuma jiruyyuu kitaaba isuma jiruyyuu bitanii yookaan sheelfii irraa fudhanii dubbisuu irraa bilbila isaa irraa salphaatti odeeffannoo argata waan ta'eef dhaloota dijitaalaa wal bare dijitaala keessa oolee bulu kanaaf pilaatfoormiin kun shoora guddaa taphata. Aadaa dubbisuu isaa yoo gabbisuudhaa baate aadaa dhaggeeffachuu isaatiin garuu waan dubbisee namni tokko argatu qixxee argatadhee waan amanuu fi pilaatfoormiin kun hin fayyada. Baay'ee galatoomi. Egaan qabiyyee pilaatfoormii Irbuu muraasa isaa ilaalleetudha kan kaane. Wanti baay'ee si hawwate maalidha? Utummaatti dabalamee kun gaariidha. Caalaatti milkaa'uu danda'a. Wanti jettu jira? Waan baay'een sana hawwateera. Pilaatfoormiiwwan haaraan yeroo dhufanii qabiyyee isaan qabatanii gabaatti ba'an qabatanii uummata fayyadamu biraan ga'an waan muraasa ture. Pilaatfoormii kana keessa seenaawwan 250 argatta. Guutuu miti. Qorannoon gaggeeffameera. Calluma dhamee kitaabuma tokko lamarraa kan dhufe tun ta'in qorannoon gaggeeffame. Seenaan kun sirriidhaawoo itti amantoodhe verifaayir ta'ee dhufe. Lammata carraan fi wanti na gammachiise fakkeenyaaf seenaa waaqoo guutuu kan pilaatfoormiin kun qabatee dhiyaate. Bor lakki asitti hanqina akkasii qaba namni jedhu saanduqa yaadaa comment boxii qaba. Achi keessa yeroo taa'u anytime sirreessuun danda'ama. Inni kun jabina isaatii waan baay'een eega. Inni gara biraan garuu sattaanutti gabbifamaa deemadhee kana yaadu godinaaleen hundumtuu akka keessatti of arganiif loqoda isaanii moggaafama bakka akkaataa itti jedhu isa keessatti arguu nan barbaada. Pilaatfoormiin kun xumura miti. Jalqabbiidha har'i. Laawunchiingiin isaa akkaataa kanaan xumurameera.
yerootti itti dabalamaa deema. Afaan Ingiliziin itti fufama. Booddeesuma Oromoon sabni biraanis waan Oromoo akka beekuu qabuuf afaanota biraatiinis waan itti ida'amuu fi ammaaf akka jalqabbiitti garuu pilaatfoormii toledha. Booddee riibiraand gochuun hin danda'ama. Ammayyeessuu kana caalaa yeroo teekinooloojii keessumaa immoo AI'dhaan akka hin rukutamnetti odeeffannoo dhugaachirra kaa'uun baay'ee murteessaadha. Pilaatfoormii irbuurra waggaa 2 yookiin 1 ji'a muraasa ta'u garuu wanti haaraan nuti eegnu maalidha? Pilaatfoormii irbuu ji'a muraasa booda yookaan waggaa ittaanu kittee guutumaa guutuutti laabraarii guddicha seenaaf aadaa Oromoo bakka galtee sarchi gootee nama hunda argattudha. Yoo barbaade nama ta'uu danda'a, yoo barbaade akka namas hin jedhe kana maqaa dhageenya seenaa dhabne kana bakka sarchi gootee argattu barreeffamaan sagaleedhaanii pilaatfoormii yookaan dijitaal laabraarii guddaadha. Kanaafiyyuu itti dhiyaadhaa isin jedha galatoomaa. Ulfaadhaa dhugaa dubbachuudhaaf waliif irbuu keessatti ibsa miidiyaa irrattis nu gargaartaniitu ammas nu faana jirtu galatoomaa isin jedha. Asumaan waliif ka'umsa isaarraa akka hubannutti akkuma biddeen nama qubsuu irratti beeku jedhama. Haala kanaan ijoollee qaqqaxalee digitaal ta'e kana qabatee miidiyaatti yookaan saatalaayitii yoo yaabbatee miidiyaawwan amma jiran caalmaa hojii guddaa gochuu danda'a deeyyaadha. Egaan kabajamtootaa fi daawwattoota waliif televezyiinii walitti deebineetudha kan jirru pilaatfoormii irbuu irratti egaa wantoota adeemsifamaa turan sirna eebba sa'aatii 1-2 hordofneetudha kan isin biraan gahaa turre. Egaa akkuma isinillee dhaggeeffachaatiin turtanii pilaatfoormiin irbuu qabiyyeen isaa guddaadha. Keessumattiyyuu duudhaa seenaa Oromoo keessumattuu gootota Oromoo hayyoota Oromoo bu'aa isaan dabarsanii dhufanii Oromiyaa qixa kanaan ga'anii hedduu isaa qoratee bakka tokkotti qopheesseetudha kan inni jiru. Keessumattiyyuu wantoonni adda taasisu Oromiyaan gola baay'ee qabdi. Gola Oromiyaa hunda seenee tokko utuu nafiini tokko lamaan qoratee kan inni qopheessee jirudha. Egaa isinillee gama keessaniin seentanii pilaatfoormii kana appilikeeshinii isaa buufachuudhaanis ta'e weebsaayitiidhaan seentanii achirraatii aadaa dubbisa keessanii cimsachuu seenaa qorachuu aadaa duudhaa keenya baruun ni danda'ama jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyas eebbi pilaatfoormii irbuu kan haga ammaatti daawwachaatiin turtanidha. Haga ammaatti kan isin faana ture Ansiifan Dirribaati. Gama ogummaa kaameraatiin ammoo Boonsaa Kumarraa ana waliin ture. Nagaatti nu tura.